ummanni arsii guutuun jaawar deeggaru jiru abiyyi mormu jiru godheeti haasa'ee jechuu Khadiir. bar biraanuu juulaa sun faana arsiidha adda beeytaa jedhan. leencoo baatii faana arsii amiin jundii faana warri maqallaba safar faarsee bulaa safaru jiru kun amiin jundii ijoollee arsiitii beeytaa dura. wanta itti aanaa waajjira paartii badhaadhinaa faan wanti tamaam wantiin arsiidhaa bar oromiyaa tana awwaluu abdii faan pirezidaantiin itti aanaan pirezidaantii naannoo oromiyaa eebar hoggii jara kana walii qabdanii dhooytaniis if maddii laalaati sigalee siyaasaan tun beeytaa if maddii lallaaluu feesifti ati mariphee ololuma gartee qallaba safareetuma achi as wanta jeesan qofa arku jirta malee jarri barichi ififu eenyu caalaa isaanii guutuu bar. laala wanniin akka obboleessa si kadhadhu obboleessa kiyya Khadiir keenya wanniin an akka obboleessa si kadhadhu mana daawwitii keessa dhaabbattee dhagaa alan nama gadiin darbin afaan oromooti sirri sii gala. Mamma isi kun sigal sirri sigal jarrichis isaanumatu guutuudha jechuudha. Ichis isaanuma guutu akkamma waan isaan bakka abiyyi jibbanii abiyyi sababa jimmaatiin yoo oromoon jimmaa milkooyti yoo maarreen milkooyti yoo miitirqishoon milkooyti isin hin gammaddan jaa gartee viidiyoo isaa hoggiin argu ni rifan sigale ummata oromoo guutuu lakkaa'ee arsii qofa keessa hambise. Okay awwaluu abdii sun sirraa gammada yoo dhiiga oromollee dhugu jiraate bar gosa isaa hin jibbu. Biraanuu Juulaa sirraa gammada leencoo baatii faan sirraa gammadani warrumaati beeytuun siima warra jala kanaa warra caffee oromiyaatii fi wanti warra gartee itti gaafatamaan caffee oromiyaatii fi guutuu gartee qindeessituu fi waa hunda caffee oromiyaa hundi jara kana mee addaanim jarri kun sirraa gammada. Wallaahi jaartii sheekan nama ajabsiisaa ajaa'ibsiisaa gal sheekotii biyya teenyaa jira beeytaa yoo ati jaartii satti hajamte waasi qaraan meeshaan kee kun oluman jukkanuma jeetta digale kam meeshaan irra gogogi dhufeeti wallaahi jaartii sheekan nama ajabsiisaa jaawar yoo jibbaa dhuunfaarraa qabaatte siifi faarsee bulaan haarain qaalitti Adaanecha Abeebeeti Dr. Alamuu Simeeti wayii tokko lama sigale jala gubbaan jaru maami oggi abiyyi wajji isaan hin jiranii jaanii isaan kana balaaleeffatan wanti garuu maaliif jaawar irratti duulli kajabaati sigale maaliif jaawar irratti duulli kajabaati namni tokko gaafu hojii jiru duulaatti jabaata erga Jaawar Mohammad as deebi'ee politikaalii shiifti ta'eeti paartii mormituu harka deebi'ee jechuudha. Dadhabinni mootummaa cabinsi mootummaa sirriitti akka daawwitiitti akkasi mul'isu jira jechuudha. Kana jedhe tokkoffaa maal jedhanii lafa kaan mootummaan keenya mootummaa misoomaati magaala tolchuu deemu miitirqishoo tolchu jira maarriyyo tolchu jira jeen Jaawar biliciin mana shiishaatti baasee amma piippii bilicii dhaadheessitu gartaniisin nuutu oggee arrabsuu deemu jaani malee piippii bilicii dhaadheessitu gartanii hin jiru jechuudha. Itti gallakkisan abbaay dhaqan way kunoo siidaa gootaa dhaaban way siidaa gartee maarree dhaaban jeeti siidaa maalii dhaaban ja'aniiti iyyuu turan
gabbeeti siidaan mallas dhaabbachuu qaba. Maaliif waan kana keessa beeka Jaawar? Mallas hangam takka akka waan kanarratti laffe, hagam takka akka jaare, hagam takka gartee qaallichi kun osoo hin jaarin akkanumatti akka baq juwaan beekuuf ay siidaan mallas jaaramuu qaba. Ichitti harkaa buusee jechuudha. way bahara diima fiduu deema wuuy zeelatti harka dhiqanna way maareetti harka dhiqanna eeltiraan macaccabsina way loltoonni oromoo lafaa kaa jedhaniiti mazmuurii tana takka khadiir martuu tama gartee farshubatti naqaniituma gartee maallaqatti kenninaan abba galaanoo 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 jechisiisan maaliif galaanoo jetti galaana balaa yaamu jirti sigale galaana balaa yaamu jirti moo galaana khayrii yaamu jirti ozoon hin beekne hiishni isaanii guutannaan dabbaa dubraa kana dura qabnaan mazmuuriin galaanoo jechuma bakka galaanoo hoggii jettu lakkii galaanaan nu fuudhaa hin ta'u ummanni biyyattiitiis qaallicha maraataa dhageeffattanii qaallichi lola tokko isaa wajjin injifattanii osoo oromoon guutuun jala haatee hiriirtee sigale hin injifattanii jee jala mureetti hime namni sammuu qabu hay hoo maal godhu jira dhugatti jee namni qaanfatee dhaabbatee iflaalee jechuu sigale tanaa sarkaa wab godhe namichi waan ololu dhabe faraqataan zinnaash fudhatee harkarra kaayyatee mallaa keessa kuntuuta akka nama jaalala beekutti sheeyxaanni cubbaman asitti gallakkisee baale dhaqee yaa baale isin bar Itoophiyaa guutuu nyaachisuuf dandeessanii way maarree dandeessanii waan baale keessa jirtu rakkin ummanni baale keessa jiru misoomni ka baale keessa jiru qaallichi ka fakkeessaa fidee dura kaa'ee jira yaaboo namicha kana ko amma gartee riphee ololaa kanatti iyyigaa riphee ololaa kanaan maali nama akka khadiir kana iyyuu kanatti hin kaaftanii maarree walitti gijaan amma filima dalagu seenanii waan jaawar waan isaanii hunda guutuu jala awwaaleef sigale jala awwaaleef itti kaasanii jechuudha ummata keenya laal nama tokko warqii takka hoggee harkaa qaban hin beekanii jiran amma lammaa magarsaa maan dubban lammaa magarsaa maa calja lammaa magarsaa maal ta'e faa jettanis mee waan jaawar dubbate maalitti dalaydamee kadubbate maal waan kadubbate maal faayidarra oolchitame memma lammaa yoo gabbee nama jaawar irra gabaabaa ka jaawar irra diimu makka jaawarii gabbaa malee nama biroo gabbaa wuma jaawar juu kana jaa malee maal jaa yoo gabbee memma gaafa taayyee danda'a iyyuu ture hanniti biyya balleeysite korraapshinni biyya balleeyse jee gaafa taayyeen iyyuu ture mee waan taayyee san nama keessa nama meeqaatu dhageeffatee itti fayyadame jaawariin dhufee bar namni dhumee jeetuma iyyeemi bar taayyeen sun gurraacha inni diima namuma diimaa fi gurraachaa je wanni isaan jaan takkuma yoo dhugaa dubbatte immoo afaan kee takkuma jechuudha yoo nan sitti himees yoo lammaan sitti himees yoo jaawar sitti himees sigale wanni himame sun maalii jaa adda baafadha amma jaawar asiisitti iyyuu arrabsaa mana gurgurattee oromo ficcisiiftee mana OMN gurgurattee jechaa jaawar xiqqeessaa lammaammaa gadin baan lammaammaan dubban lammaa kanaas hoggii inni gabbee ka oromoo qadhabsiisuu ture ka oppiidiyoo xiqqeenyarraa qabee oppiidiyoon guddifatte ka oromoo ajjeesisiisuu ture ka taayyee kana faa qilintoo geeyseetuma abiyyi wajji cabhaysiisaa ture sigale isaas akka nama juunii deemtanii bar mee abalumaa gad hin baane miixirkishoommaa gad hin baane dhiisaa warra gabbee kana dhageeffadha warruma gabbee kana dhageeffadha lammaa isin jettan kana namni uume jaawari mootummaan amma jirtu tan ta uume jaawari mootummaa jaawari buleeso dhugaan siiman wayyaanee cabsee hiree kenninaa fi kursii jala qabnaa ni laalla jee kachi kaaye jaawarii jechu tana yoo naan falamte gaa gartee maraatuudha maaliif jeneraala malee waraanni laalamuu jan hujii waraanaan laalamtuu jan jeneraal malee
Amma anis qoodaan keessaa qaba yookaan qooda qabsoo deebine ani qoodaan keessaa qaba atiin sheer godhuu turte keessaa qabda warqeeroo lolte keessaa qabdi garuu jeneraalticha milkeesseetu badhaasa fudhataa jechuudha. Jeneraaltichi milkeesse sun eenyu? Gartee Jawaar Mohammadii jechuudha. Qabsoo qeeroo tana fuudhee galmaan gahe. So saniifuu obboleeyyan kiyya laal hoggii waa dubbattaniis laallachaa dubbadha. Sigale. Mee arraa biyyi eessarra dhaabbatteeti? Kadir martuu ati faan ilma Harargee jetta. Mee eessarra dhaabbatte? Arraa Harargee maal keessa jirti? Jimaa keenya gurgurachuu dadhabne. Sigale. Gibiraan ummata keenya gidirse. Osoo roobni ummataan roobin. Sigale. Silaa mootummaan tokko gibira hoggii ummatarraa fuudhu galiin ummataa maali madaala? Ummanni kun arra rooba harkatee. Roobni ni caame moo akkami? Boqqolloo duraa muratanii deebi'anoo dhaltee fi je'ee galii ummataatii wajji wal madaalchisee mootummaan ummataa yaadu tokko gibira ummatarraa fuudhaa jechuudha. Mootummaa hokkee tana qabe Hararge. Diinni Abiyyi caalaa namni akka Hararge diinaa ni jira. Gubbarraa hanga jalatti dhalaa tarrisee fi dhalaa Harargee nuti dur kan beeynu dhalaa jajjabaa. Jimaa gurgurattee dhaabbattee mana jaartee jaarsaa wajjiin ilmaan guddiftuu beeyna. Tanneen bakka isiin irraa baate hin beeynu waan piippiin beera piippiin tarrifatte kana waan isaan ummatuma akkasiisan irraa uumamanii jechuullee nama gaddisiisa. Maaliif dhalaa Harargee isin hundi ni beeytan ummata jimaa gurguree looyizii gurguree soogidda gurguree tamboo gurguree maal gurguree gartee jireenya mataa fi uffachuudhaan beekamu sigale. Addunyaa Itoophiyaa san jijjiiruun beekamu. Tanneen manduusuu gartee Harargee keessaa guuranii irra naqanii waan ifuu hoogganuu hin dandeenye ummata Harargee kabajamaa sana hoogganii janiini arra Soomaleen cinaasan mana ijaaraa jirti yor. Tulluu Guuleetiin mana ijaaraa jirti yor. Mootummaa keetiimi mootummaa keessaniimi. Maaliif du'an dhaabsifne? Maaliif buqqaatii san hin dhaabsifne? Maaliif ummata irraa gibiraan gidirsuu kanan dhiifne? Maaliif qaala'insa jireenyaa kanan to'anne? Qaala'insa jireenyaa barka to'achuu danda'u mootummaadha. Qaala'insa jireenyaa Ameerikaas ni jira, Maarrees ni jira, Awurooppaas ni jira siin jaa afaan banee. Bar qaala'insi jireenyaa jechuun dhiyeessiin hin jirtu jechuu bar. Dhiyeessii ka dhiyeessuu qabu. Soogidda ka dhiyeessuu qabu. Huccuu bitatan ka dhiyeessuu qabu. Sigale? Nyaata ummata ruuza paasta makrooni biyya alarraa ka dhiyeessuu qabu mootummaadha maali? Waaqaa gabbee dhiyeessa. Qaala'insa jireenyaa jechuun bar maallaqni si harka guuteeti wanni bittu hin jirtu jechuudha bar. Sigale? Wanni bittu hin jirtu jechuudha bar. Mootummaa kana to'achuu dadhabe kanaan ummata gidirsaa jiru. Sigale? Gabbaatee hoggii kana faarsitu. Mujrima abbaa gadaa rashanne. Mujrima battii urgeessaa rashanne. Mujrima caaluu hundeessaa rashanne. Taayyee dandaafaa fuudhee hidhaggalche warra paartii tana lafa gadhaabe. Beekaa meeqa jabaa meeqa gartee goota meeqa afaan qabsiisee kaan mana galche. Kaan viidiyoo hudduu waraabee mee dubbadhu tanaan poostis godha akka ijoolleetti xiqqoo akka ijoollee biyya Arabatti. Abiyyi fi wujiin Abiyyi fi wujiin ijoollee biyya Arabaa takkaa bar kadhalaa hudduu waraabanii yoo maallaqa erguu baatte gartee tanaan poostis godha janiin. Abiyyis bar kaadiree tana guutuu dhala Amaaraa tanatti wal qaceelchee indazaa na hojjechisiise poostiin si godhaa jaan si galee yoo waan namaan an ajjeesiyyuu ajjeesuu baatte namaan an buqqisiyyuu buqqisuu baatte si galee. Wujiin Abiyyiitiif ijoollee biyya Arabaa takkaa bar si galee. Mee hoggii kana faarsitee nama dheengadda gartee Oromoon loluu hin dandeessu tokkummaan qabdu walin dhageessu juu wal dhageessise loluu hin dandeessu jennaan lolchiise. Oromoon taankii dura dhaabbachuu hin dandeessu jennaan taankii dura ijoolleen qoma kennitee akkasitti dhaabsise. Si gale? Mee hoggii kana arrabsitu. Ka Abiyyuma kanaa ugabbaase. Si gale? Hoggii kana arrabsitu. Xiqqollee sheemeen isin qabu. Ijoollee biyya Arabaa ka ergate Jawaar Mohammad osoo hin taane Abiyyi Ahmedii jechuudha.
sigale qatti fayyadamaa jiruus isaa jechuudha maaliin isa fayyada jiina gaafadhu hoggi ijoolleen ichi wal ajjeeftu viidiyoo marama abbaan ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira firri ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira gosti ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira jechuudha ichi isa bira jiru qabataa jechuudha ichi kuni kan qabataa jechuudha tokkummaa oromoochi facaasaa jechuudha namni yoo wal ajjeesuun barbaachise maaliif viidiyoo maruun barbaachise osoo dhugaa wal ajjeesuun kun joolluma tanarraa kaate viidiyoo maranii wal jalaa sheer godhanii taap godhanii koppiliinkii godhanii addunyaa guutuu waliin ga'uun maaliif barbaachise meenaa sigale so saniifu qaanfadha warri immoo kana gartee hoggi jaawar king jettaniis hubbii jaawariin gartee horiitanii koppiliinkii sheer gootan jaawar irra dalagu jira warri sun irraan isinii deebi'a warri jaawar king ju'ee profaayila jaawar kaayyatee nama miidhu diina jaawari sigale amma anuma yoo profaayila kiyya kaayyatanii nama jeesan gartee diina nabbitu jiran malee waa takka na gargaarutti hin jiran qabadhu tan sigale qabadhu tan warri sun diina jaawari nama gartee mootummaan ergattee akka jaawar gartee akkana godhaami maal godhaami meelaala akka isaan itti ol kaasanii waan tanaa farsan amma ijoolleen biyya arabaa tana mee nama oromiyaatti ajjeefamu jiru caala ijoolleen biyya arabaa wal gatu jirti mee arsii keessatti khaleessa namni 15 hin rashanamne namni 67 arsii keessa boolla qotadhu janiin ifiin boolla qotadhu janii nama 67 ajjeefne Harargee keessatti dargaggoota mucaa 44 tokkummaas ka A+ fide ijoollee hangas dandeettii qabdu dargaggoota makkalaakiyaan fuudhee rashanne summaa ajandaan ta'in ijoolleen biyya arabaati gartee yaaboo nadhiisi dalagaafin biyyaa bayi jettuuf ijoolleen lamaa sadi wal ajjeefte maakkatti oowwiti sigale maakkatti oowwiti yaa oromootii ya iflaali dammaqi sigale sanka godhu jiru karashanu jiru warra gartee khadiirfaan deeggaran kana hujii isaanii deemu jira jechuudha hujii isaanii san ajandaa godhuun barbaadanii jechuudha sigale kun ammoo isaaniif hojjetu jira hujii isaanii tana dhaadheeffachuu barbaadanii jechuudha that's why wanni dubbiin ijoollee biyya arabaa akkatti oowwituuf nama oromiyaa keessatti akkasi dhumu jiru Itoophiyaa keessatti akkasi dhumu jiru san dhumaatiin ummata kanaa caalteetii miti tanarraa faayidaa qaban tana irraa faayidaa qaban sirritti mee khadiir martuu hagabbee duutee haa dhaabbattu jee tokko as kenni viidiyoo takka ummata Harargee kabajamaa buqqa'ee Somaaleerraa buqqa'ee akkasi dhukkeen irraa kaate isaa sagalee ta'eef tokko as kenni ummata Harargee kan gartee Soomaleen gaaf dheengadda dirre dhawaa keessatti akkasitti gabbaatee arrabsitee dhukkee goote san tokko isaa sagalee ta'eef as kenni ammoo ogii gartee ijoolleen mootummaan ijaaramte Saudi Arabiyaa daangarra tetteessee akkas wal gootu ilma Harargeeti Harargeef onnata gadi baheeti gaadachiin garagalte maasha Allah yaaboo Harargee numa jaalata he sigale saniifu laal dhugaa walitti himneeti dhugaa walitti himneeti wajjiyaana malee kijibaan abadan Oromoo burjaajeessuun hin danda'amtu abbaa fedhe taanaan Abiyyi taanaan Jaawar taanaan Marroo taanaan Oromoo kijibe taanaan sigale abadan nuti gabbaanee saaxilla malee abadan hin dhiifnu jechuudha abadan hin dhiifnu jechuudha Oromoo yoo dhumuudha Wallagga keessatti
nama jiidamii shanii rashaname. Shawaa keessatti akkasii rashaname. Sigale? Harargee keessatti hararguma maatii gartee Arsiin irraa eega jettu tana keessatti dheengadda dargaggoonni maal fakkaatan ashiita santuu mootummaan rashaname. Sii kana bu'uun garre. Sii kanatti harargee mararfamuun garre. Ummanni harargee buqqa'eeti. Gibiraan gidirfamee. Jimaa gurgurachuu dadhabee. Sigale? Jimaa gurgurachuu dadhabee. Daldala isaanii hokkee qabame. Duublee jimaa takka yoo fuudhanii magaalaa fidan. Gibiraan gubbaa dhaabbatan. Re'eettii takka harkisanii yoo fidan. Gibiraan gubbaa re'eettiin tun gurguramtee hin gurguramneen dhimma isaaniitiin as kennii bakka dhaabbattu tanarraa hottee kafalii jedhanii. Maangoo fi gishxaa kana yoo baaldi fuudhanii magaalaa fidan gurguramtee dhiiftee miti. As kennii jedhaniin gibira. Gishxarraa. Muuzarraa. Harargeen har'a kana keessa jirti. Nama harargee kana godhu jiru faarsaa. Nama harargee falmu arrabsuun. Sigale. Nama harargee falmu maayaa yookaan haramaayaa abbootii warraa 30 ol buqqisan. No 300 buqqisan sorry. 300 buqqisan abbootii warra. Jaawar Maammadii gabbee mormee falmee dhaabsise. Si dhaabsise. Posti gootee ati. Posti gootee nama san tokkollee. Mana nam miskiinaan diiginaa. Yoo diidan beenyaa kafalaa fi mootummaan diiguuf mirga qaba dhugaadha. Mootummaan addunyaa hundi ni diidi. Garuu beenyaa gayaa lafa kaayee diigaa jechuudha. Sigale? Harargeen ijoolluma Suudii yaatu qofa. Sigale? Harargeen ijoolluma Suudii yaatu qofa. Harargeen akkasii buqqaatu. Harargeen har'a roobni ala kanatti gartee horiidarii dhagee shayxaantichi mana kaadireedhaan irraa diisisee haramaayaa keessa awwadaay keessa. Sigale? Mootummaan naannoo Hararii qooqqeen sun manarra deemtee mana Oromoo qofa qalamaan tuyitee diigaa turte. Tana sagalee ta'uun haraami. Sigale? Hoggi Kadiraan Joowar takka Kadiir Joowar kanatti faarsitu sun Diradawaa keessa deemee gartee Oromoo guutuu kaanaan gorraa yaasee jaldee isaa hunda maqaa Oromoo irraa jijjiiree maqaa Soomaleen jaalattu godheefi maqaa Amaarri jaalattu godheefi hoggi kanatti harargee diiganii caccabsanii zeeroo godhan tun sirriidha. Joolleen 2 fi 3 immoo ergama isinumarraa fudhatte Jaawar Kiingii jettee gaafa akkas wal goote isin goote way sabboontoota way harargeen isinuma dhaltee bari isinuma jaalattan harargee harargeen isinuma dhalte gootota keenya baga isin dhalte waaw nama kanatti idaan nama kana nu mormu qabna idaan nama kana nu mormu qabna nama kana nu hadoodu qabna. Hoggi Abiyyi nama jeesisiisu. Hoggi Abiyyi harargee jeesisiisu. Hoggi Abiyyi harargee buqqisu. Hoggi Abiyyi harargee bahara ficcisiisu. Hoggi Abiyyi harargee gartee gibiraa fi wanti gidirsu. Gibira bar seeraan kafalta dhugaani kafalta rakkoon hin jiru. Addunyaa hundarratti gibira kafallee jiraachuu jira. Garuu gibirri galii teelaalamee kafalama. Sirra murtaa'u. Yoo ati galiin tee qarshii 10 taate namicha qarshii 20 harkatu wal qixan kafaltu. Akkasin laalamee gibirri kafalama. Addunyaa keessa jiru tan hundatti gibirri ni kafalama. Garuu ummata biyya teenyaa sigale ummata biyya teenyaa ka ififuu roobaa'uun harkatin ka tokkicha qabdu kan silaa ilma gurguree ilmaanii shammadatuun ilmaaniitti waan bitatu gurgurii as kenni maaliif hin kenna milisha nyaachifnaa raayyaa ittisaa nyaachifnaa Khadireetu manaan jaarrata amma Khadiree
aanarraa ganda gabbuusan san mana jaaraaf jedhanii akkanatti ummanni mana jaarutti hin jiru. Akkanatti ummanni mana jaarutti hin jiru. Silaa tanatan sagalee ta'aniif. Silaa tanatan sagalee ta'aniif. Tajoollee biyya Arabaa oluun qabanaa wal fixxu hoggii namni ajandaa isaan godhachuu dadhabe kanneeniif wal dhiisan. Hoggii namni ajandaa isaan godhachuu dhiise ifiif wal dhiifti dadhabde. Kagartee hujiitii yajee abiyyi biratti bar Oromoo ajjeesuun hujiidha malee yakkaa miti beeyta. Silaa mootummaa Oromoo ajjeesuu kana hujii godhate. Kan yakkan lakkaa'uu dhiise kana kan dura dhaabbatan. Mujrimticha gartee dhiiga namaa dhugu jiru kana kan dura dhaabbatan. Nama mujrima dura dhaabbatu duran dhaabbatan. Yoo ifi mujrima ta'an malee. Yoo mataan kee mujrima taate malee amma Jaawar akkamitti abiyyiin mormee xiqqollee taatu Harargeerraa rakkoon salphattiitu si lolchiisu jira. Riphee ololaa fi sheekotiin manzaraa wanni keeysaan si barreessanii kuni keeysaan akkaawuntii keeysa waa sii buusee warri nuti beeynu sun sii buusanii si ergu jiraniif akkamitti warra maayaa haramaayaa kan manni diigame saniif akkamitti abii Jaawar sagalee ta'e kaadiree yeroodhaaf illee taatu irraa dhaabbattiitu isin gubu jira jechuudha. Sigale ganaa likkuma walitti himna. Wal kabanye si kabanye goota keenya jenne waan ati hin qabne hunda sii kennine nama akka kee jaalannu hin qabnu jenne huuyi jenne qiyaamaa taane sigale hay gowwaan soba dhugaa sodaa si haa jen sigale. So namni keenya ifi walirratti hin bobbaanu maal goonaa wal dura dhaabbannaa jenneeti kan cal jechuu jirru malee hay likkilikki walitti himuu namni wallaalee hin jiru jechuudha. Likkilikki walitti himuu namni wallaalee hin jiru. Saniifuu ummanni keenya wanni beekuu qabdan diinni keeysan guddaan nama abiyyi isinirra gabbisuu barbaadu. Abiyyi jechuun diina Harargeeti. Diina Harargeeti. Dhugaan jala muree sii hima. Arra nama sagalee sii ta'u. Lakkii ummata kanan buqqisinaa nama juu. Namarra bobba'u namni sun diina keeti. Lakkii ummata kana gibira jettanii ingidirisinaa nama juu dura namni dhaabbatu diina keeti. Lakkii ummata kana ajjeesinaa du'arraa dhaaba niga hafuuraa fudhatu qabsaawe ija nurraa bane Oromiyaa jedhamtu tana nuu saraarsise qubee tana fide alaabaa tana tolche ummanni kun gartee kunuunsu qabna malee itti roorrisuun qabnu jee gartee warra sagalee sii ta'uu barbaadu. Sigale ka dura dhaabbatuutu diina keetii jechuudha. Sigale saniifuu ummanni keenya eenyu akka sagalee ta'uuf jiru tolchee beeka. Eenyu akka isa miidhu jiru tolchee beeka jechuudha. Jaawariitu aangoo hay Jaawar edaan dandeeytummaa bar Jaawar kana nuutu nama dhuunfaa seehuu jira malee idaan piippiin akkuma waaqan laalu jirti sigale. Yoo waa takka ta'an Jaawarii godhe. Yoo waa takka namni wal ajjeese Jaawarii ajjeesisi. Yoonii fi Khaadireen takkachi gaafii tokko gaafatte Jaawarii erge. Yoonii fi jaartiin asii arra dhiigaan na jira si wajjin ciisu jette Jaawarii si dawwalee jaan sigale. Hay haganuma takka isin rakkise idaan gurbaa. Aboo gurbaa kana jabeeffadhaa Oromoo isin. An dhugaan isinii hima sigale. Yoo jalleen biyya Arabaa wal lolte Jaawarii wal lolchiise sigale. Yoo namni mana kiyyan diidanii abadan isin duraan dhaabbadha jee Jaawariitu kana godhe. Sigale. Saniifuu ummanni keenya gartee nama kana sirri jabeeffachuu qabdaniin jabo akkam jettanis. Akkam jettanis. Akkam jettan. So akkasiin isiniin jaa obboleessa keenya yoonii fi gartee ummata keetii sagalee ta'uu barbaadde gartee ummata keenya kabiyya keeysaa dhumu jiru julmaan buqqa'aa jiru saniif sagalee ta'e sigalee akkanumatti ijoollee lama arsiin diina keenyaa miti obboleeyyan keenya lolli obboleeysaa dhiiticha harreetii jedhan
harreen dhiitichaaf ilkaan walirraa yaafnee jan arsii fi harargeen wal lolurraan tolanii wal godhurraa malee jennee duraan mammaayisa isinii himne kitaabul jismir warri immoo ijoollee wallaaltu tana jala yaatanii tanaaf harka dhooytaniis isinis gatii teessan ni kafaltanii jechuudha gatii teessan sirri kafaltanii haganuma isiniin jenna baay'ee isin jaalanna baay'ee isin kabanya saalleen isin biraa deemte waan kanaafillee anumarra gabaabbachuu qabdi amma booda nam tokko deebiin kenninaaf qadiiriifis nam tokkollee waan balleessitan malee waan tolchitan waan hin qabneef namni deebii tanatti hin quufin way balleessuu deemaa jechuudha way balleessuu deemaa jechuudha so maraataa fi abbaa hidhata janii nuu hidhata isin itti dhiisa tanuma sheer walii godhaadha waliin gayaadha gartee ni galaaf jeetiin abdaddaa jechuudha ni galaaf jeetiin abdaddaa nageetti